fira hedduu wajjin turre olla yeroo bal'oo wajji tatteenya qofla halkanii fi guyyaas waliif bilbilla haala jiru wal gaggaafanna mala yeroo rakkoo yoom waa dhufe na laala. Fira hedduu wajjin turre olla yeroo bal'oo wajji tatteenya qofla halkanii fi guyyaas waliif bilbilla haala jiru wal gaggaafanna mala yeroo rakkoo yoom waa dhufe na laala. Yabbolaa koo akkam fayyaa qabdanii dhiiraa dhalaa barhundummaan keessanii salaamullaahi alaykum ikhwaanii walgarree kunoo fedha rabbiitiini wanni takkaan taatu isaa duubaanii hardhaa dhufee inni naaf laafifnaanii. Fira hedduu wajjin turre olla yeroo bal'oo wajji tatteenya qofla halkanii fi guyyaas waliif bilbilla haala jiru wal gaggaafanna mala yeroo rakkoo yoom waa dhufe na laala. Anis dhufe kunoo qophii qabadhe waa xiqquma rabbiin gargaarsifadhe jecha tokkoof lamallee yoon dubbadhe jirjireetiin namaa walitti hidhadhe diinaaf gantuu hunda obbolaa godhadhe silaa turee xiqqoo addaan baafadhe. Kamtu firaa kamtu diinaa wallaalle nama yeroo rakkoodhaa namaan tolle sanii wajji yeroo bal'oo qofalle wanni niin ansi dhaamu yaa jaalalle hundan shariikin osoo addallaalle sobomtee akka boodan seenne qile. Fira hedduu wajjin turre olla yeroo bal'oo wajji tatteenya qofla halkanii fi guyyaas waliif bilbilla haala jiru wal gaggaafanna mala yeroo rakkoo yoom waa dhufe na laala. Nama sin jaalannen jaalatinati fira seete ittiin himin hicciti sin kokkoflaati si kennaa diinatti irra hedduu obbolummaa nammaati qabeenya kee walirrarraati qabeenyi kee dhumnaan dhumtee jaalalti. Nama meeqaa kan dura wajji kaane waliin dalaganna jenne ol taane osoo bakkaan gahin addaan facaane waliin sobnu jennee waliif kakanne duniyaa malee obbolummaa daganne. Fira hedduu wajjin turre olla yeroo bal'oo wajji tatteenya qofla halkanii fi guyyaas waliif bilbilla haala jiru wal gaggaafanna mala yeroo rakkoo yoom waa dhufe na laala. Qaaliin ni baati qaanii waa hin baatu nama si jibbuu fi kan si jaalatu rakkoon dhuftuu malee addaan hin beeytu gariin nama yoo afaanii saalaaltu ni bareeda akka waan si jaalatu afaan malee hojiin biraan agartu. Abshir abshir naan jaan siif jirra ol godhuuti dubbadhu boosa firra waan dandeenyuun hundaan si duuba jirra dhugaasee yoggaaniin seene karaa eega rabbii isaaniitu naa jira je'ee yoo waan hin fedhe baase firra hidhanna darbanna qabaani firra. Fira hedduu wajjin turre olla yeroo bal'oo wajji tatteenya qofla halkanii fi guyyaas waliif bilbilla haala jiru wal gaggaafanna mala yeroo rakkoo yoom waa dhufe na laala. Eeysa kutee baallamni naaf galtanii warri gaafa duraa abshir jettanii har'a eeysa butee faantii teeysanii yeroo duraa kan akkas naan jettanii gamaa gamaa namuu ifaarsitanii ni irraanfattammoo ni mirkaantanii. Fira hedduu wajjin turre olla yeroo bal'oo wajji tatteenya qofla halkanii fi guyyaas waliif bilbilla haala jiru wal gaggaafanna mala yeroo rakkoo yoom waa dhufe na laala. Yeroon hidhaasan fixadhee gabbahe warri duraa waan hin baane sehe kunoo dhufee mana kiyya wal gahe baatee baatee jeena wajji taa'e uzrii kijibaa namayyuu lakkaa'e akkaan irra lalleef afaan mi'aawe. Fira hedduu wajjin turre olla yeroo bal'oo wajji tatteenya qofla halkanii fi guyyaas waliif bilbilla haala jiru wal gaggaafanna mala
yeroo rakkoo yooma dhufe na laala. Garii jira obboleessi maqaati si wajjin deema yeroo nagayaati. Abaluu keenya jee madaati waliin lubbuudha isin seeti biiti. Inni immoo fiira yeroo bal'oodhaati nutiin feenuu saahibummaa akkasiiti. Fira hedduudha wajjin turre ollaa yeroo bal'oo wajjin tatteenya hoflaa. Halkanii fi guyyaas waliif bilbillaa haala jiru wal gaggaafanna mala yeroo rakkoo yooma dhufe na laala. Hundan shariikin seete obboleessa hedduugaa firri gariin bineensa si nyaachisa hedduugaa gariin ammoo masaanuu sirraa cabsa hedduugaa gowwaa wajjin jiraachuun si yaachisa hedduugaa. Magaalaan hawwitee lalladhu keessa kamtu qaalii kamtu gatii rakkisa. Fira hedduudha wajjin turre ollaa yeroo bal'oo wajji tatteenya hoflaa. Halkanii fi guyyaa waliif bilbillaa haala jiru wal gaggaafanna mala yeroo rakkoo yooma dhufe na laala.